torbatamii jaarra keenya. Face. Face is the front part of the head, including the eyes, nose, and mouth. Kana jechuun mataa keenya gama duraatiin kan jiru tahee jechuudha. Including the eyes, kan ifirraa qabu maal? Eyes, ija keenya lameen, nose, funyaan, and mouth. Akkasuma afaan keenya kan ifirraa qabu inni gama duraatiin jiru. Okay? Mataa keenya irra jechuudha. Maal jennaani? Fuula jennaan. Face jechuudha. Face jechuun fuula. Okay. Your face looks happy. Your face looks happy. Fuulli kee maal fakkaata? Gammadaa fakkaata yookiin waan gammachuu qabdu fakkaata jechuudha fuula keetirraa hoggas ilaalan. Okay. She washed her face. She washed her face in jennu sababni akka seera pronunciationitti jechi wash jedhamtu sagalee sh jettuu waan dhumuuf okay voiceless jedhama. Jechummaan fedhe yookiin verbiin tokko yeroo sagalee dhabiyyee ta'e jechuudha xumurri isaa yeroo pastitti deebisnu idiitti dabaluudhaan okay gara tiitti deebi'a jechuudha sagaleetti jedhuma jechuudha yeroo pastitti deebisnu. Kana amma washed osoo hin taane washed jenna jechuudha. Washed. Okay. So she washed her face. She washed her face. She washed her face. She washed her face. Good. Isheen fuula ishee dhiqatte. Kan itti aanu he has a round face. Inni fuula maalii qaba? Geengoo qaba jechuudha. Fuulli isaa akka zeerooti jechuudha. Okay. Your face looks happy. Your face looks happy. She washed her face. She washed her face. He has a round face. 77. Torbatamii torba. Skin. Skin. Skin is the thin layer covering the body. Kana jechuun wanta qallaa jechuudha. Okay? Kan gogaa keenya cover godhee jiru jechuudha. Kan gubbarratti argamu kun guutunsaa maal jennaan gogaa jechuudha. Skin jedhama jechuudha. Isa haphii okay gama gubbarratti jiru maal jennaani baqqana yookiin gama gubbarra akka jiru kun okay skin jedhama jechuudha. So for example, my skin is dry. My skin is dry jenna jechuudha. Gogaan koo goggogaadha. Okay? My skin is dry. Akkasitti defina jenna. She has soft skin. She has soft skin. Isheen gogaa maal qabdi? Laafaa qabdi jechuudha. Inni itti aanu fakkeenya protect jedha. Protect your skin from the sun. Kana jechuun protect eegi your skin gogaa kee from the sun adurraa jechuudha. Okay? So dafnee yeroo pronunciation bareedaadhaan dubbisnu akkam ta'a? Afaana dubbisuun dagatinaadha. My skin is dry. My skin is dry. Okay? She has soft skin. She has kajettu dheeressuurna shas jedhaati. She has soft skin. Good. Protect your skin from the sun. Inni itti aanu finger nail jedha. Finger nail. It is the hard part at the end of a finger or two. The hard part isa jajjabaa katee jechuudha. At the end of fingers xumura qubbeen keenya irratti kan argamu maal jedhama? Kottee jennaani jechuudha. Okay, cut your nails yoo sin jedhamtu. Cut your nails. Kottee kee ciradhu yookiin muradhu. Her nails are long. Her nails are long yoo sin jedhamtu tokko qubni ishii kotteen ishii dheeraadha jechuu jira jechuudha. My nail is broken yoo jedhanu. Kotteen koo cabeera. Okay, waliin haa dubbisnu amma al tokko. Cut your nails. Cut your nails.
kotteelee kee jiradhu amma kottee eessiinti dabaluun maqaa kana danuu godhe so kottee takka qofa sun taane kee jirattu hedduudha misu saniif eessiinti dabalame cut your nails akkasi jenna her nails are long asirrattis kubbeen baay'ee dubbatu kottee baay'ee dubbatu jira jechuudha kotteelee baay'ee irraa dubbatu jira her nails are long okay her nails are long kotteen ishee dhedheeroodha my nail is broken asirratti tokko qofaatu sirraa murame cabe jechuudha saniif s irraa defe my nail is broken akkasi dafne jenna jechuudha inni taanu waist jedhama waist it is part of the body between the ribs and the hips okay kana jechuun qaama keenya kan eessaa fi eessa jidduu jiru kana jechuun mudhii jechuudha gabaabumatti okay my waist size is 28 inches my waist size is 28 inches yoo jedham tokko mudhiin koo inchi 28 dha jechuu jira the tailor measured my waist namichi huccuu hodhu mudhii koo safareeraa jechuudha yeroo huccuu hodhattu akkasii mire okay inni xumura the child's waist is small the child's waist is small the child's waist is small mudhiin daa'imichaa xiqqaadha jechuu jira okay my waist size is 28 inches the tailor measured my waist the child's waist is small inni saddeettamaffaan jechuudha the forehead jedha the forehead jechuun maal jechuudha it is the upper part of the face located above the eyes and below the hairline okay kana jechuun part of the face ta'e kutaa fuula keenyaa ta'e located above the eyes okay ija gama gubbaatitti kan argamu and below the hairlines akkasuma rifeensa keenya gama jalaati irratti rifeensi keenya gama gubbaa jira so rifeensa kana gama jalaatiin kan argamu maal jedhama adda jedhama jechuudha isa kana jechuudha okay fakkeenya jalqabaa kana jedha she maal jenneessatu kana dubbisna amma asirratti xumurri jecha kanaatis voiceless dha verbiin kun jechuudha wipe jechuun okay jedhee xumurama waan ta'eef xumurri isaa sagaleen qabu so innis warra yeroo idiin akkanaa kun itti dabalame gara tiidhaa deebi waan ta'eef maal jennee dubbifna saniifu wipe jalqaba wipe ture idiin yeroo itti dabalamu wiped okay she wiped the sweat from his forehead she wiped the sweat from his forehead okay isa kana dafnee yeroo dubbifna akkamitti dubbifna she wiped the sweat from his forehead she wiped the sweat from his forehead okay kana jechuun isheen dafqa adda isarraa haxoofte yookiin haxooyte jechuudha the doctor okay the doctor touched asirrattillee jechi kun verbiin kun jechuudha voiceless dha sagaleen qabu touch jedhee waan xumuramuuf yeroo idiin itti dabalamu isa gara tiidhaa deebi'uudha jechuudha so the doctor touched in jenna jechuudha touched jenna jechuudha touched okay the doctor touched the boy's forehead dafne akkam jenna the doctor touched the boy's forehead okay idillee yeroo itti dabalamu idii fakkaateen dhufe jechuudha akkuma waan touch jennee fakkaataa jechuudha okay so qadaanu he kissed asirrattis voiceless dha kunis jechi kiss jedhu inni dhungachuu jedhu kun xumurri isaa jedhee xumurama waan ta'eef voiceless dha kunis idii yeroo itti daballu jecha kanattis maal ta'a kissed ta'a jechuudha he kissed her on the forehead he kissed her on the forehead akkas jennaa jechuudha inni maal godhe adda isheerra dhungatee jechuudha